Maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo. Ameen. Kunoo durbii ni ulfoofti, ilmaas ni deessi. Maqaa isaas Amaanu'eel jettee ni moggaasti. Amaanu'eel jechuun Waaqayyo ni wajjin jira jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 23. Amaanu'eel fayyisaa keenya, si waammanna atabdii keenya. Waaqa keenyaati dhugumaa, taasa hin dhorkamu aduun si bira. Amaanu'eel fayyisaa keenya, si waammanna atabdii keenya. Waaqa keenyaati dhugumaa, taasa hin dhorkamu aduun si bira. Ifa kee dhugaa kan nuuf laattedha, dukkaana keessa kan nu baaftedha. Oolmaa kee kanaafi maaliin deebisna, galatoomii Gooftaa kan kee oo galata. Amaanu'eel fayyisaa keenya, si waammanna atabdii keenya. Waaqa keenyaati dhugumaa, taasa hin dhorkamu aduun si bira. Nu fayyeessuufi samiirraa buute, aangoo seexanaa fashaleessite. Gabrummaa jalaattee kan nu baafatte, galatoomii Gooftaa kan kee nu taasifte. Amaanu'eel fayyisaa keenya, si waammanna atabdii keenya. Waaqa keenyaati dhugumaa, taasa hin dhorkamu aduun si bira. Waadaanu galtee hunda raawwattee, egaa keetiin kan nu bitate. Dhaalaa yaadu'aa nurraa kukkuttee, ijoollota kan kee ati nu taasifte. Amaanu'eel fayyisaa keenya, si waammanna atabdii keenya. Waaqa keenyaati dhugumaa, taasa hin dhorkamu aduun si bira. Ifa kee dhugaa kan nuuf laattedha, dukkaana keessa kan nu baaftedha. Oolmaa kee kanaafi maaliin deebisna, galatoomii Gooftaa kan kee oo galata. Amaanu'eel fayyisaa keenya, si waammanna atabdii keenya. Waaqa keenyaati dhugumaa, taasa hin dhorkamu aduun si bira. Amaanu'eel fayyisaa keenya, si waammanna atabdii keenya. Waaqa